Akkam jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee maqaa fi gosoota maqaa waliin eegallee jirra. Maqaa jechuun maal akka ta'e akkasumas immoo gosoota maqaa maal akka ta'e waliin barannee turree maqaa hiikasaa viidiyoo darban irratti isiniif hojjedheen jira. Akkasumas immoo gosoota maqaa viidiyoo yeroo darbee keessatti 2 isiniif hojjedheen jira. Har'ammoo gosootuma maqaa ittuma fufee jira. Gosoota maqaa sana kan waliin ilaallu ta'a. Haa ta'us immoo malee viidiyoo yeroo darbee isiniif gadhiise irratti waa'ee maqaa hiikasaa fi gosoota maqaa kanaa amman viidiyoo hojjedhe irratti sagalee keessaa balleessee dubbachuu dhiiseetanii isiniif akka dubbisaaf ta'utti ofii keessanii fi akka yaaltanii fi viidiyoo sagalee irraa balleessee isinii hojjedheen ture. Namoonni hirmaattan illee jirtu, garuu hirmaannaan keessan agas mara miti. Ilaallee turree namoonni ammam akka ilaalanii fi laayikii meeqa akka godhanii ilaallee turree. Haa ta'us malee nuti kan barbaanne tokkoffaa ani yeroo hundumaa yeroon barnoota kana barsiisuu tokkosaa qubee kaasee amma guyyaa har'aatti isinii barreessee keetanii isiniif dubbisan ture. Egaa wantootan isin dubbisiisuu fi wantootan barreesse sana na duukaa warri hordoftanii fi yeroon hin jirretti immoo ammam akka dubbisuu dandeessaniif yookiin immoo ammam akka hubachuu dandeessanii fi akkasumas illee warra barnoota hin eegalle qofa utuu hin taa'in barattoonni keenyumti illee warri barnoota barachaa jirtanii qormaata waa'ee maqaa kanarratti gaaffilee hedduun ni ba'u waan ta'eef dareema keessatti illee barsiisaan keessanii waa'ee maqaa kanaa isin gaafachuu danda'a. Maqaa maal isiniin jechuu danda'a? Gosoota maqaa maal akka ta'an ibsi yookiin barreessi isiniin jechuu danda'a yookiin immoo bakka duwwaa keessatti faaguuti jedhee fiduu danda'a. Akkasumas immoo barreessi isiniin jechuu danda'a. Kanaafi warrumti illee barattoota ta'an illee waa'ee maqaa kanaa barnoota guddaa irraa argattu. Erga irraa argattanii booda immoo qormaata keessaan haala bareedaa ta'een barnoota afaan Oromoo irratti haala bareedaadhaan akka cimtanii fi afaan keessan akka gabbifattan akkasumas immoo barnoota kanaa gama afaan Oromootiin qubeewwan jireenya keenya guyyaa keessatti yeroo barreessinu yaada nuti barreessuu barbaannee fi barreeffamni keenya yeroo baay'ee waliin simu. Kanaaf immoo maatiin Taaddeetuu birratti maatii keenya erga taataniiti isin fayyada jedheetanii viidiyoo yeroo darbee sanaa sagalee koo keessaa balleessee waanan isin barsiisaa ture akka dubbisuu dandeessanii fi sagalee isinii balleessee akkasumattiin viidiyoo isinii hojjedheen jira. Maarree isin immoo viidiyoo sanaa irra deebi'aatii sagaleen hin jiru garuu akka isin jalaa hin deemneef illee daqiiqaa dheeressee gara daqiiqaa 24 wayii natti fakkaata. Akkasumattiin dubbisuuf yookiin qo'achuuf akkaataa isiniif ta'utti isiniif hojjedheen ture. Isin immoo akka hordoftan gamanaan dhaamsa isiniif dabarsaa. Maaliif haala baruuf barsiisuu keessatti ani sagalee qofaan isinii dubbisuun isiniif illee faayidaan qabu. Barsiisaan karaadha. Ani karaa isinitti agarsiiseera. Karaa kan balleeffatu immoo abbaadha. Kanaaf immoo barnoota sana sagaleedhaan isinii hojjedheen ture. Waan haaraa waanan fide hin qabu, garuu barreeffama yeroon darbe viidiyoo isaa isiniif ibsee dhiyaadhe sananii akkasiin qo'attaniif akkasiin dubbistanii yaadatti akka qabattaniif jecha daqiiqaa dheeressee viidiyoo sana isiniif hojjedheen jira. Kanaaf immoo warri hin hordofnellee warri hordoftan maaliif sagalee dhabe jechuu osoo hin taane akkamittiin dubbisuu danda'a, akkamittiin immoo qo'achuu danda'a barattoonni keenyallee jechuudha. Maqaan eessattiyyuu sadarkaalee in ilaallatu. Waa'ee afaanii beekuun ati sadarkaa akkasii waan jedhamu hin jiru. Kanaaf afaan tokko hawaasa keessatti tajaajila akkamii akka kennu afaan jechuun meeshaa walquunnamtiiti erga jedhameeti. Kanaaf erga meeshaa walquunnamtii ta'ee namni tokko barreessuu dubbisuu akka danda'uudhaa fi Taaddeentuu lammiilee isaa kan biyya keessaa fi ala jiraniif barsiisuu erga eegalee
oolee bubbulee jira. Maarree namoonni yuutuubii keenyarraallee waa hedduu argattanii abdii guddaa qabnaa. Kan qubee hin beekne akka qubee baruu, kan dubbisa hin beekne akka dubbisa baruu, akkasumas illee kan mana barnootaatti illee barnoota baratee wantoota barate sana yoo dagate illee irra deebi'ee keessattiyyuu irra jireessisaa akkaataa jechoota barreessinuu sagalee laafaan, sagalee dheeraan, sagalee jabaan, sagalee rabutaan, sagalee qubee dachaan maal akka ta'an akkamitti barraa hiikisaa maali ka jedhu isiniif hojjetee jira. Akkasumas immoo sirna tuqaalee osoo hin hubatiin otoo kan darbineef illee amma haala bareedaaf ifa ta'een kan nama hin uffisiisne viidiyoo gaggabaabsee sirna tuqaalee illee bifa gaaffiitiinis bifa barreeffamaatiinis isin gaafadheen jira. Kanaaf illee ammallee ani viidiyoo yeroo tokko sagalee jalaa balleessee akka dubbisaaf isiniif ta'utti sagalee koo balleessee isiniif nan kaa'a. Isin immoo dubbisuu hin dagatinaa, qo'achuu hin dagatinaan gamanumaan dhaamsa kootii. Maarree namoonni maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akka bira nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii qofa ta'uu otoo hin taane yuutuubii keenyarraatii barnoota nuti isiniif qoonnu kana aayataan akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Gammachuu keessaniif illee yuutuubiin keenya kan inni nu deeggeree jiru lammiin kamiyyuu bakka taa'ee afaan barbaadeenii barnoota nuti isiniif qoonnu kana akkasin dhaggeeffattaniif akka isin barattanii fi yuutuubiin keenyallee isinii kennee jira. Namni afaan Amaariffaa danda'u afaan Oromoo beekuu hin dandeenye gama afaan Amaariffaatiin yuutuubii keenyarraa barachuu danda'a. Namni afaan Oromoo beekuu hin dandeenye afaan Ingiliffaa qofa beekuu afaan Ingiliffaa qofaan barnoota yuutuubii keenyarraa barachuu ni danda'a. Akkasumas immoo namni afaan Arabiffaa beekuu afaan Oromoo kan beekuu hin dandeenye yuutuubii keenyarraa afaan Oromoo barachuu danda'a. Sababni isaas barnoota nuti isiniif hojjennu kana yuutuubii keenya lammiileen addunyaarra jiran afaan addunyaa irra jiruunii akka isaan ilaalanii fi nu gargaaree jira. Erga yuutuubiin immoo kana nu gargaaree isinillee bakkuma teessanii afaan beektaniini afaan Oromoo kana akka barattan gamanaan dhaamsa isiniif dabarsinaa. Egaa barnoonni keenya har'aa keessatti maqaa fi gosoota maqaa ka jedhu waliin barannaa isa keessaatii maqaa bakka gurguddaa 5tti qoonnee turre. Isaanis meeqa jennee inni tokkoffaan maqaa dhuunfaa, inni lammaffaan maqaa gamtaa, inni sadaffaan maqaa dimshaashaa, inni arfaffaan maqaa meeshaa, inni shanaffaan maqaa killayyaa jennee qoonnee turre barnoota keenya yeroo darbee keessatti. Akkasumas immoo viidiyoo lamman maqaa dhuunfaa fi maqaa gamtaa maal akka ta'e viidiyoo darban irratti isiniif hojjedheen jira. Maarree isin immoo akka viidiyoo darban irraatii barnoota baratan gamanumaan dhaamsa isiniif qabaa. Yeroo darbeellee barnoota koo keessatti gaaffiidhaan isin gaafadhee ture akkasii yaaltanii fi garuu yaaluu hin dandeenye. Gaaffii gaafadhe viidiyoo dhumaarratti dhaqaa laalaa gaafadhee fi har'a ibsasaa waliin qabadhee dhiyaadheen jira. Warri dubbisaa hin dandeenyee fi akkasumas warri dandeessanii mata dureen kun maal jedhaa? Maqaa fi gosoota maqaa jedhaa. Maqaan akkuma itti fufetti jira waan bal'atuuf garee 5tti waan qoonnee jirruu fi ani immoo viidiyoo gaggabaabsee kan isinii hojjedhuu fi akka isiniif galuuf jedheetanii. Kanaaf maqaa fi gosoota maqaa keessatti gosa maqaa 2 ilaallee jirra. Isaanis maqaa dhuunfaa fi maqaa gamtaa waliin ilaallee jirra. Har'a immoo isa sadaffaa kan waliin ilaallu ta'a. Kanaaf inni halluu diimaadhaan barraa'ee jiru kuni warri dubbisa hin dandeenyeef maal jedha gaaffii kana isinii gaafadheen ture. Irra keessatti gaaffii yaalii jedheetan ture viidiyoo darban irratti ilaaluu dandeessu. Kanaaf kun maal jedhaa? Maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha jedha. Kana yeroo darben isin gaafadhee ture. Maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha? Kana akkasiin naa deebistaniif illee viidiyoo darbe irratti isinii hojjedheen jira. Kanaaf isin immoo koomentii jalatti illee nu barreessaa. Ani hin dubbanne garuu akkamittiin gaaffii sana sirna tuqaalee akkamitti akkasin hubattanii fi lammaffaan immoo akkamittiin akka dubbistaniif illee isin tajaajila jechuudha. Kanaafin sagalee koo jalaa balleessee akkasumattiin viidiyoo isinii gadi lakkisee jechuudha. Kanaaf gaaffii yeroo darbeedhaa
jechuudha. Viidiyoo darban irratti gaafadheen ture kana maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha jedha gaaffiin darbee. Kanaafi deebiisa har'a kan inni isinii qabadhee dhiyaadhee jiru isa sadaffaa maqaa dimshaashaa jechuudha. Maqaa dimshaashaa kana maal akka ta'e waliin ilaallaa. Kallattumaanii gara barnoota keenya haa deemnu. Maqaa dimshaashaa jechuun maal akka ta'e hubachuudhaa fi hayataan nu hordofaa isiniin jennaa. Maqaan dimshaashaa maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanidha. Maal jedhaa? Maqaan dimshaashaa maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanidha. Hubachiisa. Maqaa gamtaa fi maqaa dimshaashaa wanti garaagarummaa isa godhu, maqaan gamtaallee baay'ina ni agarsiisa. Wantoota adda addaa utuu hin taane wantoota gosa tokkoo jenne yeroo darbe keessatti. Maqaa gamtaadhaaf maal jenne? Maqaa wantoota gosa tokkoo jenne. Akka wal isinitti hin fakkaanne. Gamtaanis baay'ina agarsiisaa. Dimshaashis baay'ina agarsiisaa. Haa ta'us immoo maqaa dimshaashaa yeroo jennu maqaan dimshaashaa maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanii jechuudha. Maaltu maqaa dimshaashaa? Maqaa gamtaa immoo viidiyoo darbe irratti isinii hojjedheen jira. Hiikisaa akka wal isinitti hin fakkaanne. Yeroo baay'ee anillee ergan baradhee darbeellee wanti ifa naatee ergan gara barsiisummaa kanatti dhufeetanii wantoota baay'ee adda baafadhee kanaafanii dur ammallee qormaanni kutaa 10ffaa irratti illee hafee jira. Yeroo qoramne sana waa'ee maqaa kanaallee gaafatamee ture qormaata biyyaalessaa irratti kutaa 10ffaa irratti jechuudha. Yeroo sana anaanii yeroon barataa turetti maaltu na rakkisaa? Maqaa gamtaa fi maqaa dimshaashaa garaagarummaa isaanii hin beekun ture. Akkasumallee barsiisaan kiyya na gaafatee ture. Kana ifa naaf hin taane. Haa ta'u garuu har'a kan ifa naatee maallaa maqaa dimshaashaa kana asirratti argadheen jira jechuudha. Kanaaf maqaa dimshaashaa jechuun maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanii jechuudha. Mee fakkeenya maqaa dimshaashaa kana waliin haa ilaallu. Maqaa dimshaashaa fakkeenyi isaa maallaa? Fakkeenyadha kun. Faakanaan kun fakkeenya bakka buutii gabaajeedha jechuudha. Kun maal bakka buutii? Fakkeenya bakka buutii kottoonfachiistuudha. Kottoonfachiistuu jennee barannee turre kana sirna tuqaalee keessatti barannee turre. Kanaaf kottoonfachiistuun kun gaafa akkasiin argitan maal jettanii dubbistuu? Fakkeenya jettanii dubbistuu jechuudha. Fakkeenyi maqaa dimshaashaa maalidhaa? Hoomaa. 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 Hoomaa jechuun maal jechuudha? Jalqabumattiyyuu. Hoomaa. Hoomaa jechuun wantoota baay'ee meema fakkeenyaa fi kan akka fakkeenyaatti isiniif ibsu bosona keessa amma beelladoonni jiraatan yookiin immoo beelladoonni yeroo marga dheedan fakkeenyaa fi harree, hoolaa, reettii, farda, re'ee bakka tokkotti bosona keessa walitti qabamanii utuu miidhaa walirra hin geggeessin bosona keessa jiraatan sun bosona keessa marga dheedan sun maal jedhamu? Hoomaa. Hoomaa jechuun re'ee waa biraa, hoolaa waa biraa, saani waa biraa, fardi waa biraa, harree waa biraa. Garuu bakka tokkotti iddoo tokko ol keessa oolu. Isaan kun maal jedhamu? Hoomaa jedhamu. Isin galee hoomaa. Hoomaa jechuun wantoonni gosa garaa garaa iddoo tokkotti itti waamamanii hoomaa jedhamu. Kanaaf maqaa dimshaashaa maal jenna? Maqaa wantoonni gosa garaa adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanii maalidha jenna? Maqaa dimshaashaa jenne. Fakkeenya isaa tokkoffaa irratti kan argamu maal jenne? Hoomaa jenne. Hoomaa jechuun fakkeenyaaf iddoo tokkotti utuu miidhaa walirra hin geggeessin fakkeenyaaf loon, farda, re'ee, hoolaa, harree isaan kun iddoo tokkotti walitti qabamanii bakka tokko keessa yoo oolan isaan maal jedhamu? Hoomaa jedhamu. Garuu utuu gargar qoqqoodne garuu maal? Hoolaa akka hoolaati, reettii akka reettiiti, loon akka looniiti,
harree akka harreetti, farda akka fardaatti gargar qoqqoodna turre. Garuu isaan kun walitti qabama isaanii maal jedhamu? Hoomaa jedhamu. Hamma isinii galeera jedheen abdii qaba. Waa'een maqaa dimshaashaa baay'ee gaariidha. Inni lammaffaan immoo uummata. Uummati kun akkamittiin gosa adda addaa ta'e namuma? Gaaffii namatti uumu kun fakkeenyaaf uummata jenne. Uummata jechuun namuma. Gosa adda addaa miti namni. Garuu maal ibsuu barbaade? Uummata jechuun namadha. Erga nama ta'e uummata jechuun akkamittiin maqaa dimshaashaa keessa gale? Akka seera isaatti uummanni gosa tokkittiidha. Silaa maqaa gamtaa ta'uu qaba miti. Haa ta'u malee maal hubachuu qabdu? Uummata gosa tokko. Gosuma tokko. Garuu sanyiidhaan dhala namaa erga ta'e dhaluma namaadha. Haa ta'us malee walgahii garaagaraa gaafa waaman yeroo maqaa dimshaashaatti finnu jechuudha. Walgahii garaagaraa keessa gaafa finnu fakkeenyaaf walgahiin tokko gaafa ta'amu uummanni Amaaraa jiraachuu danda'a. Uummanni Oromoo jiraachuu danda'a. Sabaaf sablammoonni hedduun afaan garaagaraa, aadaa garaagaraa. Garuu namummaan namumadha. Garuu afaan isaanii, aadaan isaanii, uffannaan isaanii kan adda isaan taasise. Bakka tokkotti dhufanii isaan maal jedhamu? Uummata jedhamu. Dhala namaa yoo ta'an iyyuu maal? Afaan isaanii garaagara. Yaadi isaanii garaagara. Walii galaa? Yaadi isaanii garaagara. Amantaan isaanii garaagara. Garuu walitti waamaman isaanii suni nama ta'an garuu garaagara yoo ta'an iyyuu isaan kun maal iddoo tokkotti gaafa walgahii tokko waamaman yookiin dhimma tokko irratti mari'atanii maal jedhamu? Uummata jedhamu. Uummata erga ta'e immoo garee maalii keessatti qoodama? Garee maqaa dimshaashaa keessatti malee maqaa gamtaa keessatti hin qoodamu jechuudha. Kana hubadhaa adda baasaa baraa. Anillee kana nu hubannee jechuudha. Maaliif maqaa gamtaa jechuun maal jenne? Wantoonni gosa tokko kan ittiin waamamanii jenne. Uummata jechuun ikkoo nama. Nama jechuun ikkoo waan addaan hin jiru. Dhalli namaa dhaluma namaati. Haa ta'us malee gadi fageenyaati yoo keessa gadi linnee ilaalle uummata jechuun uummanni sabaaf sablammoonni hedduun jiru. Sabaaf sablammoota sana akkaataa aadaa isaanii, akkaataa afaan isaanii, akkaataa haala jireenya isaaniitiin yooma gosa garaagaraa ta'aniyyuu gosa tokko ta'aniyyuu iddoo tokkotti walitti qabamanii maal jedhamu isaanii? Uummata jedhamu. Kuni gosa maqaa dimshaashaa keessaa isa tokko uummata jechuuni jechuudha. Inni lammaffaan bineensa. Bineensi bineensuma. Kan bosona keessa jiraatan maal jedhamu? Bineensa jedhamu. Itti waamamti wantumti bosona keessa jiraatu bineensa jedhama. Itti waamamu maqaa waliigala isaaniiti. Haa ta'u garuu sila akka seera isaatti maqaa maal ta'uu qaba ture? Maqaa gamtaa ta'uu qaba ture. Amma garuu maqaa dimshaashaa. Maaliif maqaa bineensi maqaa dimshaashaa ta'e gaaffii jedhuu fi fakkeenyaaf bineensota kana waan baay'eetu jira. Bineensa kana waraabessi jira. Addeen jirti, qeerransi jira, sardiidi jira, boofti jira, wantoonni lafarra lo'an jiru, wantoonni harkaan deeman jiru. Isaan kun walitti maal jedhamu? Bineensa jedhamu. Kanaaf gosa garaagaraa qabaa jechuudha bineensi kun. Bineensi illee gosa maqaa maalii keessatti ramadama? Gosa maqaa dimshaashaa keessatti ramadamaa jechuudha. Akka hubattan abdii guddaan qaba. Baay'ee gaariidha. Ayyee barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Inni arfaffaan maal jedhaa? Maqaa meeshaa jedha. Inni arfaffaan maqaa meeshaa jedha. Meeshaan illee maqaa qaba. Itti moggaafamni maqaa arfaffaa irratti maqaa maalidha? Maqaa meeshaa. Maqaan meeshaa maqaa meeshaaleen qabatamaa ta'an adda addaa ittiin waamamanidha jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf lubbuu qabeeyyiin maqaa mataa isaanii qabu miti. Lubbuu maleeyyiin illee garee maaliitti qoodamu? Maqaa meeshaatti qoodamu. Meeshaaleen gosoota adda addaatu jiru. Manneen keessatti kan itti fayyadamu, bakkeetti kan itti fayyadamu, meeshaaleen garaagaraa jiru. Isaan kun maqaa namaa keessatti ramadamuu hin danda'ani. Kanaaf
Isaan maal jedhamu? Kan kuusaa aadaatii meeshaaleen qabatamoo ta'an qabatamaa yeroo jedhamu aadaarraa gara aadaatti warri darban meeshaaleen jiru. Kan bakka do'annaa garaa garaa keessa jiranii maqaaleen meeshaalee aadaarraa gara aadaatti darban jiru. Meeshaaleen faayaa jechuudha. Meeshaaleen faayaa. Isaanuma keessatti immoo nutumtiyyuu immoo kan fayyadamnu mana keessatti meeshaaleen gosa garaa garaa mukaa haa ta'uu, sibiila haa ta'uu, kan namtolchees haa ta'uu, kan uumamaas haa ta'uu meeshaaleen kan itti fayyadamnu jirraa jechuudha. Isinii galee garuu meeshaaleen kunis immoo garee meeqatti qoodamu? Garee lamatti qoodamu. Kam jechuun sibiilaa fi sibiilala jechuudha. Sibiilaa fi sibiila kan hin ta'in jechuudha. Meeshaan hundiyyuutu gadi qoqqooduutti kaane jechuudha gadi fageenya. Kanaafi inni arfaffaan maallaa maqaa meeshaa jechuudha. Maqaan meeshaa maqaa meeshaaleen qabatamaa ta'an adda addaa ittiin waamamanidha jedha. Mee fakkeenyi maqaa meeshaa kanaa maallaa? Mee fakkeenya isaa haa ilaallu. Fakkeenya eelee. Eeleen gosa meeshaa keessaa isa tokko. Namni kamiyyuu baadiyyaa magaalaa kan hin jenne eelee kanaanii nyaata itti bilcheeffachuu fi kan itti fayyadamu meeshaa maalidha? Eelee. Kunillee meeshaa maqaa meeshaa bakka bu'aa jechuudha. Inni kunis maal jedhama? Suummoo. Suummoonillee gosa maqaa meeshaa keessatti ramadamaa jechuudha. Kanaafi maqaan meeshaa wantoonni kanaa fi kan kana fakkaatan hedduu isaanii kan tarreessinee fixuu hin dandeenye hedduutu jiru. Maqaalee meeshaanillee akka ifa isiniif ta'u abdii guddaan qabaa. Irra caalaa garuu xiyyeeffannoon koo har'aa waa'ee maqaa dimshaashaa. Maqaa dimshaashaa irratti akka isinii galuuf gadi fageessee bareechee isiniif ibseen jira. Aniyyuu ofii koo utuun irra deebi'ee dhaggeeffadhe baay'ee natti tola. Maaliif isiniin hubachiisuu koo sanarraati anillee barnoota guddaa argadheen jira. Maarree barnoonni keenya har'aa kan asirratti goolabamu ta'a. Maqaa isa dhumaa fi isa shanaffaa maqaa killayyaa ka jennu akka ifa isinii ta'utti qabadhee isinii dhiyaadha. Har'a waa'ee maqaa dimshaashaa fi maqaa meeshaa waliin barannee turre. Marree barnoota keenya irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Ammallee kan isiniif dhaamnu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii ta'uu qofti gaa waan hin taaneef yuutuubii keenya irraatii barnoota nuti isiniif qoonnu ayataan akka hordoftan gamanumaan dhaamsa isiniif jenna. Barnoota keenya kabiraa wajjin haga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna.